kafu ne shama kam jirtu da wato ta kube tv odu kube ni sinetima odu wadin an sable alamuti ministere di maala amerika antoni blinken gita isani tiana mu ministera fi ministere di maala etiopia oboda makamo konno wajin saudi timariatan guya kale sa ministere di maala amerika antoni blinken gita isani ministere di maala fi tiana ministere mu etiopia oboda makamo konno wali walargun saudi arabia ri hadit di moto etiopia ke sa irati marita sisan ministere haja ala amerika ya ministero ni biyota de la dunya di magare shoror ke sa isis halaka min balle sundanda majadu irati saudi arabia adetti marige gefa majuru rattar gamun adetti mo ministera ajala fi tiana mo ministera topia bodan maqam konnon wolin marita sisan mari isani kana irratti dimma ojira wol ma woli galte warana dabu ka ba topia dubatan blinken motumman topia qoranno ka mota midanya ta bi fagar garsan abata motumo ta gamto manitti abata nyata dunya irra na mota rakkonna mo ma biyetti ke satti mudate fergame wani mallef olchan irratti tasfame qama qoranno dimma kana irratti geggesa ture gargaru isa dinqisi fatani nicha boda sitigafta mumman dimicha ciminan ordofu akka kan motumma Ethiopia te imani Anthony Blinken fi oboda maqama konno dimota dimma mirgana mo ma Tigrayli tsada balate adebsa ceumsa haqawo jiro jiro fi dimota jequmsa nanno amara ke savi kan nanno oromia ke sa hala kamin furun akka danda murattis mariyatan American gargar samid anyata Ethiopia after sift wadda nkutu himte. Motumman America de gersa mid anyata Ethiopia fkenna ture adda kutu beksise. Motumman America de gersa mid anyata biyattif kenna mature oso ummata ergamef brahin geng gara darba akka ture korannon braga amur dofte akka gargar sechat abde himte. Torbandar bes abbani de gersa America USAID fi saganta anyata dunya de gersi ergamu gurgura majra jechun de gersa nanno tigraif kenna akka daban ipsani turan. Reuters ipsa USAID wawe fachun akka gabasetti de gersi ergama ture gara humna warana biyettin gara darba ture jeda barun addis standard gama isan gabasa keso USAID arka isa gale irra de gersinya ta gara darba kajuru jarmay chordo fijo tala mafgege sen braga usa gabase gabasni addis standard dar gere jedu kum bisen sonni warana gutu biyetti ke sajran de gersana moma kana irra fayyada ma turan jeda tidebalu ris qamo len federala hangana no jran dal dal to tadum faner ma tsuno jika ne kesa arka qabu jeda USAID de gersinya ta tumsa qamo le kana nargame gara dabarsu yakka kindo mina qamo le motuma federala fi nanno len Ethiopia rawata meda jechun ipse USAID nanga harom si dufut rapsa de gersana moma biyettif gonetu fufu indende nyuje de jechun Washington Post agency chewe fachun barrese Oge yinga ba boba digitala bufata gaza de geraturan akka kafaman murtae. Abbanta ita boba fi annisa oge yin bufata gaza irati gaba boba digitala de geraturan akka kafaman guya kalesa hime. Rawi murte dalala boba digitala urdofun de gersi oge yi fi ergamtoni gurgurta banki dalala topia fi. Itiyo telekom bufata gaza irati daldali akka safisuf talisatura wat abadji toko barako wala mapureshani irraigali akka danchi tutu ifome. Daldali boba amalaka falti elektroniksi kofanka rawata mutawisa atin walkabate. Ademsi chesha kalchisu daf de gersi kenna mirakko jimaata jijirun isa ni bekama. Fayyadama mosaji fayyadama akka shaka lufi ka faltiyo fi isa akka rawatu gochuf kanneen deggersa kenna turan akka kaanif murton kenna mu abbanta ita buba fi annisa ime. Nano Tigray magala shiretti nano bukkaton di dogo da chunjira tanitti guya kale sarom ni cima robun dogo bukkaton ni kesa kubatan irratti miida gudda gesi suuda bani televijini na ni chaime magali tige satti bukkaton ni bakke wanku da sadde kubatan ni kanjira yoto bukkaton ni kuma di balakka man giddu gale sa bufata bukkaton ta magali tige satti argaman kesa jiraachu ode fanno na bata televijini Tigray ra argame ni mullisa bukkaton ni waggota lama bufata kana kesa jiran kun hanqina gargar sana mo ma fi dawatin bela fi dukuban rakkacha so jirani dabalata rom ni cima magali tige satti robe dawon isan ke samanne fatan jaladi gamun isara ko da barata fa san sat le jada gabas nikun dawo ta kenya kan dawo ta jirta no do kubeti amma mo gara odu biyalat darbina
Sudan bakka bu'aa dhaabbata mootummoota gamtoomaniif tumsa akka hin goone beeksifte. Mootummaan Sudan bakka bu'aa barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan ta'e Volker Arra irraa eegalee tumsa akka hin gooneef ministeerri dhimma alaa Sudan ibse. Ajajaan olaanaa waraana Sudan Al-Burhaan kanaan dura waa'ee tartiis komii akka dhiyeessan ni yaadatama. Jaarsummaa Ameerikaa fi Saudi Arabiyaatiin humnoota waraana Sudan jidduutti waliigalteen dhukaasa dhaabuu taasifame fashalaa'u isaan wal qabatee kaartum dabalatee magaalota gurguddoo biyyattii keessatti lolli itti fufee jira. Kana malees Ameerikaan dhaabilee humnoota lamaan deeggaran irratti qoqqobbii kaa'uu ishee waraana Sudaan keessatti adeemaa jiru ammeesseeraa jedhame. Paakistaan keessatti lammiileen biyyattii rakkoo qaala'insaan miidhamaan jiraachuun himame. Rakkoo qaala'insa jireenyaa addunyaa guutuu mudachaa jiruun wal qabatee lammiileen Paakistaan haala rakkisaa keessa jiraachuu dhaabbanni tola oolaa biyyatti tokkoo beeksise. Lammiileen Paakistaan akka aadaa biyya isaaniitti arjummaadhaan dhaabbilee tola ooltotaaf gargaarsa kennuun beekaman illee irra caalaan isaanii gibira mootummaaf kaffaluu irraa of qusatu. Haala amma biyyattii keessa jiruun qaala'insi jireenyaa 138 irratti argama. Haala kana keessatti gibirri mootummaaf kaffalamuu baannaan immoo biyyattiin kufaatii hamaaf saaxilamtis jedhame. Lammiileen Paakistaan kumaatamaan lakkaa'aman gara wiirtuma raabsaa nyaata bilisa dhaabbataa Islaayin Welfeer Tarast jedhamu dhufuun nyaata kadhatu jechuun dhaabbanni tola oolaa kun hime. Kana malees dhaabbanni nyaata tolaan lammiilee Paakistaaniif dhiyeessu kun ibsa kenneen lammiileen Paakistaan nyaata barbaadan baay'achaa dhufuun gargaarsa kennuun humna isaaniitii ol ta'aa dhufuu dubbachuun mootummaan biyyattii fi qaamni dhimmi kun ilaallatu akka irratti hojjechuu qabus dhaame. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa turtan oduu qubeetii oduu qubee waliin aan sagalee alamuun ture qophiileen qubee TV afaanitti fufuu turtii gaarii.